Bankin Internationali Oromia logo bankicha hawaggoota dheeraadha fitti fayyadamaa ture harra jijjiire bakka buuse. Guyyaa borii bakka aangoonni mootummaa fi abbootiin aksiyoonaa akkasumallee maamiltoonni isaa arkamanitti kan eebbisiisu ta'a. Tagay daaqaa guutuu gabaasicha akkatti aanutti dhiyeessa. Baankiin Internaashinaalii Oromiyaa loogoo baankichaa fi maqaa daldalaa baankichaa aadaa duudhaa uummataa gidduu galeessaa godhachuudhaan guyyaa borii bakka keessummoonni fi maamiltoonni baankichaa argamanitti kan eebbisiisu ta'uu isaa ibsa miidiyaaleef laateen beeksisee jira. Pirezidaantiin Baankii Internaashinaalii Oromiyaa obbo Tafarii Mokonnoon ibsa miidiyaaleef laataniin akkas jechuun ibsanii jiru. Boru sagantaa guddaa tokko qabna. Sagantaan keenya kan borii baankiin keenya waggaa 13 darbeef kan itti fayyadamaati ture maqaa daldalaati fi loogoosaa gadi fageenyaan qo'atee too'i loogoo haaraadhaan fooyyessee too'i boru beeksisa. Boru eebbisiisa jechuudha. Keessumoonni guguddaan hooggantooti mootummaa abbootiin aksiyoonaa warri nu wajjin immoo hojjetan maamiltoonni keenya guguddaan akkasumas isinillee dabalatee jechuudha. Warri hojii kanarratti hirmaannaa guddaa godhan hundi bakka argamanitti sirna guddaadhaan boru eebbisiifna. Kanaaf waa gurra isin buusuudhaafi har'a loogoodhaafi maqaa haaraa kana isinitti ibsuudhaaf odoon ta'in oduu kana qabnaa jettanii too qabattanii borummoo gadi fageenyaan waan irra oollu sagantaa borii kanarratti waan hojjechuu gabaasuu dandeechan akka itti yaadaa turtanii fi egaa maqaan daldalaa kunii fi loogoon kun eenyummaa isaa kan eegedha. Hundumarra aantotaa fi abbootii baankii kana ol kaasee too'i kan fiduudha. Fuulduratti kan fiduudha. Sirriitti calaqqisiisee kan fiduudha. Abbummaa baankii kanaa jechuudha. Loogoon illee aadaa fi duudhaa keenya sirriitti kan giddugala godhateedha. Loogoo bareedaa tokko qabannee dhufneerra haala yeroo wajjin deemuun loogoodhaa fi maqaa bareedaa tokko gadi fageenyaan ji'oota 20 qo'ateeti waan kana pirojektiidhaan hojjetee too'i har'a kana ibarraan ga'e. Walitti qabaanee boordii baankii Internaashinaalii Oromiyaa Dr. Gammachuu Waaqtolaasii gama isaaniin akkas jechuun dubbatanii jiru. Egaa akkuma beekamu oggaa bara lama istiraateejii oggaa shanii yeroo lama finnee sadaffaarra jira. Kun sadaffaan immoo istiraateejii keenya qopheessineerra. Inni tiraansformeeshiniidha kan giddugaleessaan qabu kan karoorfanne jechuudha. Kanaafuu kan boru loogoo fi maqaan daldalaa kun garasiif kan nu ceesisu jechuudha malee qofaasaa loogoof maqaa jijjiirrachuu qofa miti. Kan boru ta'u jechuudhaa fi kanuma ibsuuf galatoomaa.